Namni guyyaa takkaaf isaa loltu hin gaddin hin jirtan. Akka tiyya tanatti ala baatee hin dubbatamne malee. Dubaras taanan dhiiras taanan. Sagaleen koo jirti miti maakii? Ati immoo Oromoon hundi jaalalaan osoo qabamuu baatte wannummaan 1600 nama 3600 ta'anii ilaalaniif hin jiru bara. Hundi isaaniitu warra miidhamee warra miidhe keessaa. San bira darbe. Meetteen dhokfatu malee bira tareera. Inni dhimma isaanii wal fakkaatu waan ta'eef ta'anii dhaggeeffatanii bara. Galatoom dhugaa. Inni argaa jettee afeeriin jiru. Homaa hoo taate, no, it's okay. Waan yeroo heeyyamamaa taate ayyaana masqalaati irratti wal arguu ni Waan akiraan jirtutti wal argitan wanti waan dhufu hin jiru bara. Maatii kaaffee miti, manuma amantaa biyya kanaati irratti addabaabaayii Dubaay mo'annoo irratti meedaa irratti wal argina. Masqala bootaatti gubamu jechuudha. Kanaafuu achitti immoo wanti uumamus wanti si rifachiisus hin jiru. Bikka jechuun bikka kadhannaa rabbii kadhannaa itti kadhattanitti jechuudha. Bikka Bakka kadhannaa kubbaa bootaa itti taphatan, Dubaay Stadiumii. Maaliif achitti afiirtare? Achitti sagantaatu jira, guyyaa saniin nuu hin beeka, guyyaa damaraa yookaan immoo guyyaa masqalaa, ayyaana masqalaa, fannoo, ayyaana fannoo waan jiruufu achirratti wal arguudha. Kanaafuu kaaffeettii miti yookaan bakka biraatitti miti, waan jaalala Ayyaana keessatti waliin dhimma si seesisu tokko. Ayyaana bikka ayyaana kabajanitti waliin kabajan. Ayyaana Oromoo, ayyaana amantaa keenya Ortodoksii keessatti kabajamu, ayyaana guddaa, ayyaana beekamaa masqala. Okay. Maakii argitee Maakii ani beektu xiqqoo kan nagarru ibidda akkasitti ayyaana walitti jaalalaa. qabanii guban Nin sana. beeka bar, no, nin beeka, garuu achitti Maakii maakii. Achitti, okay, achitti nin beeka bar san ammas maal hin beekne, Oromoon Hin amantaa ta'u maakii. Maaliif Ortodoksii beektaa? qabdu hedduutu jira, Pirootestaantiitu jira, Oromoon hunda qabdii nin beeka bar. Garuu achirratti afeertaan jechuudha. Eeyyee. Okay, maal jette duubati? Maakii, ayyaanicha ayyaana masqalaati malee ayyaana jaalalaati miti. Teenya guyyuma biraa taate bareeddudha. Ati guddaa galatoomii, si jaallannaa, si kabajaa, ulfaadhu. በጣም እናመሰግናለን። Isiinis bar jaalala geggeessina jechaa hin jirtu bar, akka obboleewwatti ayyaana sana irratti waliin kabajnaa jechaa jirti malee. Tuma obbolummaa iyyuu xiyyaara na yaabbachiistee asitti na buuste. Dhiisi. Seenaa tun ni jaalattan isa seenaa ni bar, dubartiin tun ni sodaatti himi, wallaa yoo jaalatte rakkoon hin jiru. Seenaa dubartiin bar osoo jaalattee bar, dubartiin nuti bar, dubartoonni kun jagna osoo jaalannee bar, amma dubartiin amma baddee malee, amma safuu Oromoo keessaa baatee dhiira gaafachuu eegalame malee, dubartiin bar, dubartiin Oromoo bar akka dubartii Habashaati miti bar. Osoo jaalattuu, osoo bar siiqettee mana keessa boochuu argisee isaa argite, yaa'e sin jaaladhu sin beeku jettiin bar, koostarreettee dubartiin durfaa jechuudha. So atillee yoo haala Oromummaa, haala safuu sun si qabatee jiraate immoo keessaan haasa'uu hin dandeenyaa. Asirratti immoo haamilee isaa hin cabsinii, yoo waan jiru dhugaa jiru keessaan siif hima jettee uummatas gammachiistee, isas gammachiistee, nus gammachiistee adda baana. Yoo akka safuu teenyaa, akka Oromummaa teenyaa, akka aadaa teenyaa, akka gadaa teenyaa yoo ta'e jechuudha. Lakkii, no, ani dhimma jaalalaa keessa hin jiru, dhugaa dubbachuudhaaf dheeressa obbolummaan hin jaaladha, obbolummaan itti fufna. Dhimma maaliif jaalala yookaan immoo jaalallee hin qabanne yookaan jireenya kee fuulduraa itti fufne kan jedhu, kanaafi aniif dheeressaan itti fufuu kan hin dandeenye wanti gama kootiin na daangessus hin jira. Gama biraatiinis na daangessu hin jira. Isummaan alatti dhimma Oromummaa safummaa miti otoo ta'e immoo. Qoy qoy Akka aadaa teenyaatti. Dhimma okay, inni jaalattaan garuu dhimma siidaan geessu sanii fi isaa wajjin jaalalee eegaluu hin barbaanne. Injaa dheeressaan waa'ee jaalalaa sittuu yaadem. Bakka kanaan itti yaadem beeku. Garuu gisee si ilaallu, I don't know. Akkuma inni jeetti guyyaa akkas taati, galgala akkas taati akka jiru san deemu jirta bara. No, hin jiru. Dhugaa rabbii miirri akkasiisa bira na bira hin jiru. Obboleessa kootii baay'een jaaladha, baay'een kabaja obbolummaadhaan. Dhugaa obboleessa haadha koo garaa keenya keessa waliin baanee caalaa utuu wal qabdee filadhu naan jettee dheeressana filadha harka dhibbaan dhibbatti jechuudha. Obboleewwan kootti waan garaa kootii, waan yaada kootii, waan karoora kootiin himu dheeressatti kini anaaf salphaa ture. Ati dhiiraa gamoo waamante paaswoordii tiiktookii keetii, feesbuukii keetii waan hunda keetii kennita. Kanaafuu kan saniin alaaginii dheeressaa wajjiniin abjumaan Bari dubartiin dhiira akka dhiirti tun bari dubartiin dhiira akka saahibatti akka obboleessatti ilaaltu paaswoordii feesbuukaatii fi paaswoordii tiiktookiin kan itti Hin kennitu? Obboleessa isii, obboleessa haadha isitti hin kennitu, obboleessa garaa tokko hin bayinii miti. Laala maakii, ani amala kiyya keessanuu gilxii yookaan immoo nama ifa dubbatudha. Wanti na ookatu, wanti dheeressaan beekuu qabu tokko Kana wanti ani jechuun bara akka ookadhee nama akkaawuntii maallaqa keetii tokko, paaswoordii akkaawuntii maallaqa keetii, kaardii keetii, fiizaa keetii kanneetiif jechuudha bar tiiktookii kanneetiif jechuun. Kanneen jira waan hundaa. Maal fa'a fakkeenyaaf waan hunda jettu? Fakkeenyaaf maatii koo hin beekaa. Paaswoordii tiiktookii kootii, immoo kootii, feesbuukii kootii waan beekuu qabu inuma beeka. Dhugaa ani homaa natti hin fakkaanne. Ani gama tonkolii shira kanatti yaada jedhanii si yaadu. Paaswoordii feesbuukaatis tiiktookiitis waan hundaa ni qabaa jechuudha. Hin qabaye. Duuba mucaan kun immoo maal balleesse? Duubaayii dhufe tiyyaa si furadheen jira, tiiktookii isii keessa jira, feesbuuka keessa jira, waa hunda keessa jira. Kanaafuu ta'e isaatti taateetuma dhufe jechuu bar Duubaay. Ani bakka nama amantee nama obboleessa kooti jetteetu waan kee ofitti fudhatte tokko shiran irratti yaada yookaan waan biraa yaada jedhee yaadnis tiiktookii bakka Dhiiraa fi dubartii jidduutti obboleessa jechuun obboleessi amma obboleeyyan amma akka obboleeyyanitti dhiirota naan akka obboleeyyanitti kabajuuf jaaladhu ni jiran amma fakkeenyaaf miti yoo jiraatan daangaa walii eeysisneetiti fageenyatti wal kabajnee akka obbolummaatti, akka amantittis obbolummaan ni jirti, akka amantittis obboleessa amantii musliimaa, obboleessa oromummaatu jiraame, akka sanitti waliin jiraatta. Gan paaswoordii akka fedhe yoo naatee illee wanti namni sun akka fedhe illee bar namni akka obboleessa sii ta'u bar gaafa dhukkubsatullee mana yaalaa si geessuu danda'ani, maallaqa sii kennuu danda'a, waa meeqa sii ta'uu danda'a. Gan paaswoordii miidiyaa kiyyaa, feesbuuka kiyyaa fuudhee kennuu hin danda'u. Nama san yoo xiqqishoo waan jaalalaa natti hin dhaga'amin obboleessa kiyya jee paaswoordii kiyya, warra kiyya, waa hunda kiyya maali beeksisuu? Yoo xiqqishoo tiktookii kiyya na jalaa badee faa naa sirreessee, namni sun naa sirreesseef kanneefi eega san booda jijjiiradha malee dhimmi paaswoordii fi miidiyaa keetii si qofa. Yoo abbaa manaa keetii, maybe jaalallee kan keetii, maybe walii jijjiiruu dandeessanii jechuudha. No, kanaan booda irraa fudhadhee sirreessa. Ammaan booda ittiin deebi'u kennee kan darbeef kenneen jira so. Jaalachuu turte jechuudha bara haala kanaan. Ani gaaffii jaalalaa isaa deebisee hin beeku, jaaladhees hin beeku, waama jaalalaatis walitti isatti haasa'ee hin beeku. Niitii fuutuu jedhanii Jaalalli kun bulchan. ati amma amanuu didela siifi jaalalaatu wallalee akkanatti mul'atutti. Gis takka takka jaalalaa wajji dhugumaa bara siifi jaalalti tun Dhugaa wallalee. rabbii maakii ani hin jaalanne, hin jaaladhu. Na amani, ganaa amani, qoy waan takka hin jaalanne bar, hayyee hin jaalanne si amanne bar, garuu jaalalaa fi ati walaltanii jirtan. Jaalaltii jaalattee jirta garuu nin jaaladhettee himachuu sodaattee jirta. Himachuu hin barbaanne, jaalallee isaa ta'uu hin barbaanne, ifitti amanuu sodaattee jirta isa jaalachuu dhabuu jaalachuu keetitti. Akkas taate akka nuti amma xiinxalletti jechuudha. Kun xiinxala keenya amma. Kun xiinxala sammuu keessaniiti malee xiinxala seenatii miti kaa. Egaa ilmi namaa barni xiinxalaa miree akkas Innis alaale maakii innis akka kee kanatti xiinxalee xiinxalee biyya kanaan bahe. Isin xiinxaltanii xiinxalli xiinxalan ta'u kaa ishee akkam ta'u. Bar hin tahu, garuu akkas yaadnee egaa waan jaalattu fakkaata beeyte, garuu amanuu diddee malee amanuu diddee. Maki. Yoo argatte meestii kitaaba Ichima Jaalalaa jedhu tokko bitadhu dubbifadhu. Ichima Kirkira Jaalalaa dubbiseen jira. Nagaa. Nama gaarramta baay'ee. Maki. Dhugaa dubbi. Maakii koo guddaa naaf Mucoon tun daa'ima natti galatoomi. fakkaata. Ganaa guddatti. Xuuxxoo waa utubee minaamina faa daa'imaa ganaa guddatti. Sitti murteessuu baay'ee si jaalladha. Sa'aatiinis deemi miti Maakii. Komeen tokkoffaa dhiifama waliif godhuun keessan gaariidha. Nagaa buusuun bareedaadha. Bakka nagaan ta'a. Atis hojii keetii.